Keeboor Multimedia Production. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة، obboleeyyuu kiyyaa, obboleettiiwwan tiyyaa, ummata sagalee dhaga'u hundaafuu, ergaan kiyya guyyaa ardhaa ka'an isiniif qophaa'een, insha Allah, fedha Rabbiitiin, التعامل مع الإنسان والتعايش معهم, nama wajjiin jiraatu, nama wajjiin wal danda'u waan jedhudha. Ahammiyyummaan, yaachisummaan mata duree kanaa, obboleewwan kiyya, shakkii hin qabu. Namni waliin bakkuma kamittuu namni nama malee hin jiraatu. Amantii tokko qabaatu, amantii garagaraa qabaatu, dhiira, dubartii, beeka, wallaalaa, ka aangoo qabu, ka aangoon isa ka hoogganamuu fi ka hoogganu, bifa garagaraatiin wajjin jiraatan. Nama akkanatti waliin jiraatu kana keessatti shari'aan Islaamaa maal akka namaaf karaa godhe, maal akka namaaf waan bu'aa qabu irratti xiyyeeffate, kanarraa wal yogguu yaadachiifnu, kanarraa wagguu wal yaadachiifnu, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan kana keessatti خير قدوة لنا، خير قدوة لنا, caalaa nama itti hidhannuuti. Nama wajjin jiraatuu keessatti, wal danda'uu keessatti, akkaataa ittiin waliin jiraatan keessatti, ollaa wajjin, haadha manaa ofii wajjin, obboleessa ofii wajjin, hiriyyaa wajjin, nama amantii kan kee qabu wajjin, nama amantii kan kee hin qabne wajjin wal danda'uu keessatti, فالرسول صلى الله عليه وسلم خير قدوة لنا. Nabiin Islaamaa caalaa nama nuti itti hidhannu. Kanaafuu Rabbiin Qur'aana keessatti وفي رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Ergamaa Rabbii keessatti hidhannaa gaaritu isiniif jira, nama Rabbii fi guyyaa boodaa barbaaduufi hin jedha Allahin سبحانه وتعالى. Kanaafuu haaluma nabii waliin jireenya keessatti mee haalaallu waliin haala nabii kennaa. خلاص, ati Nabi Muhammadin jaaladhaa عليه الصلاة والسلام afaanii dhiisi, karaa nabiyyi irra jiraa afaanii dhiisi, Islaamummaa irra jira, Islaamummaa jaaladhaa afaanii dhiisi. تطبيق, wanti namarraa barbaadamu maal inni? التطبيق. تطبيق jechuun hojii mirkaneessu. Waan jaalatte, فإن المحب لمن يحب مطيع. Namni nama jaalate tokko tole jedhaadha. Yoo isa jaalatuu himatte, karaa isaa hordofuu himatte, sunnaa isaa hin jiraachifne, akka inni silaa ummata wajjin jiraataa turee fi akka inni nama wajjin jiraadha jedherra yoo hin jiraanne, atini mucaayashaa yookiin tacaamula insaana wajjin jiraattu keessatti ما وافقت سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ولا منهجه ولا طريقته. Adeemsa nabiitii fi karaa nabiitii fi akka inni silaa irra nama kaaya irratti jiraataa hin jirtu jedhamta. Mee haala Rasuulaa irraa عليه الصلاة والسلام maal turan? Adda dureen namni keenya bootaan itti wal dadhabu maali? Adda dureen bootaan namni keenya keessatti wal dadhabu maali inni? الانتقام للنفس، الانتقام للنفس. Nafsee ufiitiif haqa kan kee soqatuuf yookaan ammoo waa mufatte tokko naffazuufi fullaasuufi, aarii aarte tokko galmaan gayatuufi, dhugaa si jalaa bade tokko barbaadatuu keessatti namni keenya gizee ammaa keessa wasanaa bayaadha, daangaa bayaadha. Hanni tiyya bootaa kan ammaa na jalaatu qabdi, wanti kun maa na hin mari'achiifne, wanti kun maa anaan alatti kana ta'e, an maaliif waan kana quba hin qabaanneen, waan gizee ammaa mushkilaa guddaa jidduu namaatiif ta'e, wal dadhabuu keessatti sababa namatti ta'e irraa, obboleeyyuu kiyya. خاصة warri aangoo qabu, من له سلطة، من له سلطة, namni isaaf aangoo hin jiru, warri isa jalaa khayrii wayii yoo dalage, khayriin kunini yoo isaa walitti hin dhufne, يكون حاجزا لهذا الخير، يكون مانعا لباب الخير. Balbala khayrii kabaname kana cufaa dhoorgaa ta'a jechuudha, obboleeyyuu kiyya. Warri Rabbii mas'uuliyyaa wayii si bira kaa'e, والله Rabbii kan kee sodaadhu. Akka nabiin Islaama عليه الصلاة والسلام caalaa qudu'aa ta'an san, ما انتقم النبي صلى الله عليه وسلم لنفسه عن أحد. Nabiin صلى الله عليه وسلم lubbuu ufiitiif nama tokkorraa gadoo yookaan haluu hin baafan. Waan namni isa godhe, hammeenya isarratti yaalame, yookaan ammoo gaa dhugaa ofii qabuuf, haqa ofii bar qabu namarraa barbaadatuuf, waan dhugaan tiyya maa na jalaa badde hin jenne Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Warri dhugaan tiyya maa badde jechuuf ganamaa galgala Waliin jireenya namaa keessatti taakkoo jireenya namaatti taatani dhiisaa, Rabbiin sodaadhaati. Keessan dhiisaa, waan keessan Rabbi haa hojjatu, waan keessan Rabbi haa dubbatuuti. إذا رأيت بابا مفتوحا للخير كن أول والج وأول من يكون سببا للولوج فيه. Balbala khayrii tokko yoo argite, toltuu dalagamu tokko yoo argite, nama jalqaba balbala san banee seenuu ta'e, nama balbala san banateef nama gargaaru ta'e. Adda dureen yoo nama hin gargaarre, yoo nama hojjetu sanii humna hin taane, yoo ofii kan kee ittiin seenne, تكون بابا للشر وللفتنة. Sharrii fitnaaf balbala taataa beekati. Gaaf toltuu fi balbala hin taane, فماذا بعد الحق إلا الضلال، فماذا بعد الحق إلا الضلال. Erga haqni dhiifamee jallina malee maaltu jiraa jedha رب العالمين سبحانه وتعالى. Namni yoo toltuu wayii ka dalagu argitee irra dhufte, gargaari. Toltuu irratti nama wajjin jiraadhu, nama wajjin dhaabadhu, amala gaarii godhadhu, waan kan kee dhiisi. Anama wanti jechuutti jiru maal inni adda duree wanti mawduuca kanaan wal qabatu waliin jireenyaaf wal danda'uu keessatti maal inni? Ati waan kan kee dhiisi, خلاص, uf hin laalin. Ammaa ka Oromoo tokko keessaa waan jedhantu jira: intala sirba ofi, intala of laalte sirbi badee jedhan. Gizee sirba sirbitu dubartiin yoo of laaltee hin bareedamoo hin bushaa badaati, qaama kiyya keessaa uffanni kiyyamee bootaan hir'ina qabu, bootaan bareedina qabu eessa jette yoo of laalutti deebite, sirbi isii sun jalaa kashafe, jalaa bal'ee, jalaa bade jechaadha. Namni gaaf waan ofii ilaale, tokkoffaa waan Rabbi isa jalaa bada, lammaffaa hawaasummaa nama wajjin jiraatu isa jalaa bada, sadaffaa ufafuu nama wajjin deemuu hin danda'u, afraffaa ofitti hin amanu waan dalagu tokko keessatti, shanaffaa waan dalage keessatti naffaduu hin danda'u, fullaasuu hin danda'u, galmaan ga'uu hin danda'u. Gaaf waa shanan kanniiniin mudannoon isa tuyxe, inni waan dalagu kamuu keessattuu abdii hin qabu jecha, abdii fixata adeema jecha. Odoo imaama abbaa fedheetii ta'eetii, namni tarii yoo salaata qofa itti hidhatan malee waan biraatti hin hidhatan jecha. Kunini adda dureedhaan waliin jireenya wal danda'uu keessatti kan jedhu kan itti xiyyeeffadhe, warra aangoo qabu, warra mas'uuliyyaa qabu, warra imaamummaa qabu, warra beekamtii qabu, warra beekumsa qabu, warra afoo namaatitti argamu. Obboleeyyuu kiyya, namni kamuu amala kan kee kan nama wajjin jiraattu keessatti Rabbiin sodaadhu. فلا تنتقم لنفسك عن أحد من خلق الله. Lubbuu kan keetiif nama tokko uumaa Rabbi irraa, nama Rabbi, waan Rabbi uume irraa lubbuu kan keetiif intiqaaman baafatin. Haqa kan kee kas jalaa bade, na jalaa bade, bean hin miidhame, an beebootaa kan akkana ta'e liqimsi. Nabiin عليه الصلاة والسلام: من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله على رؤوس الخلائق ثم يخيره من الحور العين أيتهن أعجب إليه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maal jedhan? Namni mufii tokko liqimse, namni waan isa dallansu tokko liqimse, wanti nama mufachiisu adda ture maali? Dhugama kan keettu si jalaa bada, haquma kan keettu dhiibama, wama silaa sii ta'amuu qabutu sii ta'amuu dhaba, wama silaa si mari'achiisuu qaban si mari'achiisuu dhaban, wama silaati haqa qabdu wayii dhabda. Gabaabamatti waan haqa qabdu gaaf Rabbiif jecha dhiiftee liqimsite, Rabbiin ummata hunda afotti wali qabaa ummataa keessaa si waamee, dubartoota jannataa keessaa ta barbaadde keessaa ta barbaadde filadhu sin jedha رب العالمين. Badhaasni kana gahe eessa jira? أخيرا, xumura irratti, namni amala gaarii waliin jireenya namaa keessatti nama danda'uuf amala gaarii irratti xiyyeeffatu maaliif isa fayyada? Faayidaa isaa yoo beekne waan tokkotti xiyyeeffanna. Wanti isa fayyadu adda dureen يكون قائدا مصلحا ويكون أميرا صالحا. Masakaa waa tolchu, amiira gaarii, nama Rabbi jaalatu, nama khalqiin jaalatu, nama bootaa dhaqe hundatti waa sirreessu, nama isaan biyyi ijaaramte Rabbiin isa jaalatu akkanaa ta'a jechaadha. Galmi isaa namni isaa milkaa'uudha, aakhiraaf aakhirri isaan toluudha, aakhirri isaa toluudha. Waan ta'eef akka waan kanarratti xiyyeeffattanii waan an amma jedhe kanarraa hubannaa fi fudhannaa gaarii fudhattan إن شاء الله abdii qaba. Amala gaarii nama wajjin jiraadha, nama wajjin amala gaariin jiraadha. وخالق الناس بخلق حسن akka nabiin jedhan sana عليه الصلاة والسلام gaaf taate, shakkii tokko malee nama wajjin jireenya keessatti dhimma sadarkaa ol aanaa keessa jiraatte jedhama. Waan ta'eef obboleewwan kiyya ka muslimaa, ka muslimtitti, ka biyya keessaa, ka biyya alaa, warri na dhageettan, ka amantii biroos irra jirtan yoo ta'e, nama wajjin haala gaariin jiraadhaa isiniin jedha. جعلنا الله ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، وجعلنا من الراشدين وهداة مهتدين، لا ضالين ولا مضلين. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل بطلانه وارزقنا اجتنابه. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Keebor Multimedia Production.